Kanaaf bar. Maa sani mirga keeti fuudhi duraanillee haa dhiifama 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 gurguddaa. Maa Fuudhi. garaa. Ani ilma dhiiraa haga torbaa haga jahaa haga shanii fuudhuu danda'a. Ani bar 17 yoo fuutee sin jedha ani dubbiyyeen jaarsa kiyya akkan itti qabadhu anaatu beeka malee sila dhimma fuudhuu keetii bara ani nan naqu sin jeen nan galchu. Ayyee olii galu. Waliigalee kana namni bakka konfiriinsiif itti qabatee namummaa isaatiin boonuu qaba sii galee akkuma waanuma feete dunu ani fittiin amana asoo dhibba meeqa fuudhees ani waannaan eenyu ta'uudha Dhiisa lubbuyyee naafati waa'ee fuudhaa fi goota heerumaa kana jaalalaa. keessa. Keessa haabaa nuyyuu waa'ee fuudhaa fi heerumaa maal nu godha? Ahaa. Tana beeytaawi caattaan boontaa jedha. Maa waa'ee fuudhaa heerumaa yoo itti dhiifne hoo anaafati akkasi wayyu yeroo Bakka an amma jechuun amma kaa bakka warri banna dhibde ismi amma. Maa yoo madhiisnee jiruun amma jijjiirama yeroon ka jijjiiramaati. Yaa lubbuyee nice Nice. harkattee jirti. Eega. Yeroon amma waa'ee jaalalaa Firni dhufee? jijjiiramaa lubbiyyeen jijjiiramuu qabdi fataashoon jijjiiramuu qaba. Saa kana laal wallaahi jaalaltii fikiriin Lubbiyyeen jabaachuu qabdi. fikiriin goggogaan qirqir godhee nama hambisa jettee mi lubbuyyee. Saa walala. Fikirii goggogaadhaa ree kiyyaaf kee kun. Eh? Fikirii goggogaadhaa kiyyaaf kee. Fikirii goggogaan qirqir godhee nama hambisa. Sani hin jenne. Ah. Jechuun ni jiraami kaa jechuun namni kaa yoo faa qabaatte fira qabdaa mi lubbuyyee. Yaa. Kanaafuu amma anaaf. Yoo hin qabaanne fira ni qabdaa. Ee waa qabaachuu irratti fokasiin kiyyaaf kee. Kanaafuu jaalalatti dhiisnee maal godhuu qabna? Maal godhuu qabna? Dalagaa irra cimuu. Jijjiirama beeku. Dalagaa Jijjiirama irra fiduu. cimuu. Jijjiirama fiduu. Kana sirraa Faayame. dhaginoon. Dhageessee? Mana jira muraadeen? Mana jira? Ah. Jechuun already gimmaasha si raayima malee guutuu siin himu, okay? Oromoon nu dhagaya. Okay. Haazai. Wallahi madiisudha. Kana of. Nu dhagayan Oromoon ni dhagaya bannaati kasaaniin si maadisi kan mistira ammaas kan nan ibsiisin. Maali wanni adda si godhu mistira maal indee? Haa baratan mistira kan kee kana Oromoon itti haa fayyadamtu ijoolleen. No, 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 no. Wanti beekuu qabdu haatee waa bareedee jennaani karaa kana dhufti ilaallu warra jette Oromoo sii galee. Saniif lubbuu keessaan haasofnaa. Waan akkanaa miidiyaa irratti. Lakki haa barnoota fudhatan jechaa fi bar warri masaanuu irratti fuudhamaa dhufan. Guddaa isaaniiti ani sila namaa ati laal wanti beekuu qabdu ati fatishaw ani lubbiyyee fatishaa. Abbaan fedhan fedhaa jiru. Arsii taate, Harargee taate, jinniinsi, maarreensi kana wanti adda nu daangessu hin jiru naafeeti. Immoo hadheessaan dhufe ana. Lubbuyyee. Wayya lubbu. Kanaafuu Moobili parsantii takka qaba lubbuyyeen hariyyoodhaan. Ayyee ayyee. Masaanuu taqabbalaa hin jirtu jecha almuhim. Jechuun rabbiin illee natti hin godhin fatishaa kiyya barati. Bar rabbiin silaa beeti rabbiin anaaf si uume bar. Wayi dhageesse lubbuyyee waan hin jee. Neetworkii ni. Yaa niitoorkii sirrii sirrii niitoorkii. Akkaan jeeti. Saniifuu masaanuu jechuun ani siif immoo ani arfa jechuu akka nama takkatti takka mataa kiyyaatti sila namaa osoo hin tahin already yoo jaartii qabaattees ani lubbiyyee ta'uudha waan nan. Sii galee. Ati maarree bar bakka didde kanatti bar naa galuu didde waaniin kan kee. Jaartii feetu na duratti qabaadhu yoo na duratti qabaatte san carraadha. Yoo na boodatti fuute immoo ani jechuun 100% amantii firaa qaba san rakkoon qabu. Maali wanni adda si godhu jennaan maal?